Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota TikTokii kiyya. Warroota waa'ee keyboard organ 2024 nagaafachaa turtaniif guutummaa isaa YouTube koo jala isiniif kaa'een jira. SDA channel kan jedhu YouTube koo jala isiniif kaa'een jira. Achi jala argachuu ni dandeessu. Garuu ammaaf raafilii isaan ni qabadhee dhufee jira. Akkuma amma argaa jirtan 7 graphics kan jedhu jalaati kan isin argachuu dandeessan. Appii sanallee achi jala isinii kaa'eera. Play Store jala yoo deemtan argachuu hin dandeessani waan ta'eef ni ulfaata. No Base 1 app kan jedhu Telegramii 7 graphics kan jedhu jala isiniif kaa'een jira. Share, like, copy link gochuudhaan namoota biraan ga'a. Style irra achi jalan sini godha. Amma style sini barbaadan jira achi jala sini gochuufi. Warreen kanneen jiran siniif kaa'aa jechuudha. Warreen kana kanneen asirraa erga buufattanii booda achi jala argachuu ni dandeessu. Kanarraa erga buufattanii booda namna duubatti deebinee appichaan isinii banaa jechuudha. Appichi banaa jira amma. Appiin sun banaa jira. Numa jettu. Appiin sun banaa jira. Amma load naa godheera naaf. Load naa godheera. Cancel jedhee loadii kana isinitti agarsiisuuf jecha meenuu jala gala. Meenuu load set kan jettu kana jala dhuftu jechuudha. Load sana booda import file kan jedhu jira. Isa download godhattan sana download jala galtanii Telegramii jala download godhatta waan ta'eef warreen kana akkasitti galchitu jechuudha. Itti galchitu load godhee akka kana isiniif fida. Style argachuudhaaf naannoo kana deemtu callisanii waan barbaadan irra gochuu dandeessu jechuudha. Style akkaataa kanatti isiniif fida.